Dhiistanii faaxee illee dhiistanii as dhuftaniif kaafoo Allahu akbar, Rabbiin faxaa tokko malee, dhibee fi dhiba tokko maletti galma isin haa baasu bo. Yaada muraada Rabbi isin haa ga'u bo. Ee, bakka itti deemtanii amma Rabbi isin haa ga'u. Rabbiin hiree teessan isin haa tolchu. Hirmaata keessan isin haa tolchu. Viizaa keessan harka mirgaatiin isin haa kennu. Hatattamaan Rabbi amma isin haa fidu bo. Oolchee isin irraan bulchiniiti Rabbi isin haa fidu bo. Sheekkan keenya kana asitti dadhabanii kun olaal akka kiyyaa kun faan qabsoorra kufee beeka. Kunoo akka ishee xayyiffaatu alaabaan an lafa buuse fuudhee ol qabe beeka. Aboo, Rabbi warra milkaa'u galma ga'u isin haa godhu duuba. Ee wallaahi, Rabbi jazaa keessan haa baasu duuba. Jannatul Firdawsi Rabbi isin haa baasu. Ee wallaahi, Rabbi isin haa baasu duuba. Ee, Rabbi aadaa muraada nu haa guutu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala takka isin irraa hambisni, tan isin dhibde, ta keessaa, ta gubbaa. Ee, sheekan keenyaan hangafee, amiirota keenyaan hangafee, ee ijoollee babbareedu tana isin hundaahu, aboo Rabbiin gaa walumaan bakka takka deebisaa gaarii arra laal gammachuu gurguddoo galgala akkuma galtanitti itti galtan boo, surprise Rabbi isin haa godhu boo. Giiftii gama isaatiin amma isin haa dhaqqabu duuba. Harki isaa bal'aadha, harki isaa ragichee miti, kiyyaa kana gabaabaa mitiiti. Harka isaa bal'aa sanirraa isinitti haa maaru boo. Hasinaa isaa isinitti haa banu boo. Samii isinii gad haa roobsu. Dachii ol isiniif haa baasu. Rabbiin nu mokkorin duuba. Diin keenya keessa Rabbiin nu mokkorin. Fayyaa teessanii Rabbi isin mokkorin. Fayyaa fira aalii keessaniitiin Rabbi isin mokkorin. Nama fira aalii keessaniitiin Rabbi isin mokkorin. Firaa fi aalii keessan, aboo, nama isin beektan, nama islaamaa hunda dheebotee, beelawee, daaree uffatee, hudduu ee gartee daaree dhabee, hudduu qullaa deemee, garaa qulla beelee, gartee iji jira qoonqoof du'e, aboo Rabbi isin hin dhageessin duuba. Hamtuu nama keessanii Rabbi isin hin dhageessin duuba. Ee obboleeyyan kiyya, duuba akkuma niyyaa teessaniitiin Rabbi isin haa ta'u duuba. Sheeka keenyaan hangafee gartee guddaa keenya as nu keessa jiru abbaa fatixiidha. Rabbiin amrii gandalachuu fatahan alaynaa fatahan qariibaa si haa godhu duuba. Nasraan aziizaa si cinaa jiraatu. Dagalee siif haa ta'u. Siif ilmaan keetii, haadha mana keetii, Allahu akbar, firaa fi ahalii kee hundumaa wali qabee laal. Jannatul Firdoosi keessatti ciqilfatee alaa suruuri mutaqaabilii warra taa'u nu haa godhu. Anaa fi gartee uummata kana shabaaba babbareedaa kanallee itti dabalee Firdoosi keessa wal nu haa agarsiisu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala diin kanaan si bareecheeti gartee akka maatiittis, Allahu akbar, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gurguddoo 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 sitti haa kennu duuba. Rabbi galmaan si haa godhu duuba. Bakka itti deemtu Rabbi si haa godhu duuba. Kanaadaas Ameerikaas Rabbi fatihii si haa godhu duuba. Viizaa addunyaatiis gartee si harkaa haa duuba. Yaa Rabbi khaaliqa ni dandeessaati. Yaada muraada isaa guutiif duuba. Tawaaduu akee kanaan of qaqqabdee rahmaanii jecha akkana xuma'aniinaan sakiinaadhaan akkana nu keessa teessee suma arguun fuulli keetuu raahaa nu gooyisaati. Rabbi raahaa si haa gooyisu wanta. Rabbi si jaalatee sirra haa jaalatu. Rabbiin taaja Qur'aanaa si haa uffisu. Ee Allahu akbar, Rabbiin akhlaaqa gaarii qabda, siifi ilmaan keetillee akhlaaqa gaarii gartee akkana warra gartee nama gufatee nama quwine saniiti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akhlaaqa bareedaa kanaan isin urgeessee ollaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam isin haa qubsiisu duuba. Firdaus keessa isin haa qubsiisu duuba. Isin hundaa isin haa qubsiisu duuba. Doktora keenya duuba, Allahu akbar, doktorri guddaan Rabbiiti. Doktorummaa gubbaan doktoreeti. Ee wallaahi, Rabbi siif haa dabalu duuba. Gubbaan beekumsa guddaa si haa dabalu. Ka gartee sabni ittiin dhaadatu si haa godhu. Dhaadannoo islaamaa si haa godhu. Ee gartee Allahu akbar, sii fi ilmaan kee, haadha mana keetii Rabbi isin haa najjaa'isu. Akkuma ati ilma namaatii yaaddu, akkuma namaa wali rakkattu, akkuma namaa dhibamtu kana, akkuma ati akhlaaqa gaarii qabdu kanatti Rabbiin gaariin si cinaa haa jiraatu duuba. Rabbi aadaa muraada si haa guutu. Ee wallaahi, fakkeenya shabaaba islaamaati ati of qabdee nu keessa akkanatti teesse. Yaa Rabbii kiyya, duuba wallaahi sa'aatii fi sakandii maayikiroo sakandii ta'e hunda duuba siis abbaa fatiitiis gartee walitti dabalee warra haadha manaa dhiisee, mana bareedaa dhiisee, ee gartee akkana bakka tana of qabee taa'u kana teessuma keessan Firdaus keessa Rabbi haa godhu duuba. Ee doktora keenya takka Rabbiin sirraa hambifatanii sitti haa kennu duuba. Amiirran keenyaa fi gaa shabaabota kana laal waan isaan barbaadan gaa takkaa jira beeku. Allahu akbar, fatalaqa Rabbi isin haa godhu boo. Aboo, balbala jaartii Rabbi isin haa banu boo. Talaal takkaa dhiiraaf balbalan banin boo, ta dubrummaa qabdu. Allahu akbar. Rabbi isinitti haa kennu boo. Fatalaqa isinitti haa godhu hin jiru. Yaa Rabbi, tasi gammachiistu, tasi taphachiistu, tasi qaqqabdu, tasi qaqqabdu, tasi naasine, tasi hin daarsine, gubbaan ijaan qaasine. Allahu Ee Allahu akbar. Takkasii Rabbi sitti haa qabu. Xuura alciinii fi xuura xiiniis Rabbi sitti haa kennu. Sanyii Aadam biyyee, sanyii Haawaa tana faaxee gartee faaxee gaarii, sanyii Faaxumaa Nabi sitti haa kennu moo. Sanyii Haawaa dirgim Rabbi sirraa haa qabu moo. Ee wallaahi, gadhiifamtuu zamana kanaa ta bultii fi ooltii isii TikTok irra tan hulaan isii karayyuun banaa tana Rabbiin isinirraa haa qabu moo. Ta qilleensi dhabe qammantuu qabbanooytuu tana boo. Allahu akbar, tana Rabbi isin irraa qabu. Amiin. Ee kennamtu gadhiifamtu gartee mandar buqqaas gargar facaasta jedhan san Rabbi isin irraa qabu duuba. Amiin. Ta sii beeytu, ta sirraa beeytu, ta ijarraa si beeytu hin ta ishaaraan beeytu, ta yaama dhowwaattu, ta ijaan ta teeysu, ka ijaan ta kaatu duuba. Ta sunnaa rasuulaatiin sallallahu alaihi wasallam hoogganamtu, ta hadiisaa quraanaan bultu duuba. Ta si jaalattu lubbuurra ta si jaalattu duuba. Ta waan hundaan si dursitu gartee habiibii kiyya jettee ta si laaltu ija keessa laaltu. Ta si hammattu, ta si dhungatu, ta mallaa kokkorfoo sirra keessu hin jeboo. Ta guntuta qaqqara qoma si qabdu Rabbi sitti haa qabu. Amiin. Ee ta guntuta koomee ta jedhan Rabbi sitti haa qabu duuba. Amiin. Lam yaxmishunna insun qablahum walaa jaan tanan tokko laal. Takka akkana biran bahin ijaaba isii birallee boosan sitti haa qabu. Amiin. Yaa Rabbi khaaliqa tee laal darzaana keessaa qaxii laal. Qat godhee gaa. Achi keessaa si haa banu bilaastika irraa laal. Amiin. Ee wallahi haaree haaree bakka kabajaa ta turte warra kabajaa keessatti ta guddatte mooraa kabajaa ta turte ta akka qabdu laal. Yaa Rabbi ta jaalala jaarsaa qabdu alwaluuda alwaduuda tan akkaan lubbuu sii kannitu jaalala kee ta dhiigni kee dhiiga isiitiin dalagu boo Rabbi sitti haa kennu duba. Amiin. Halafee sii cabsitu Rabbi sitti haa kennu duba. Amiin. Ta qalbii yoo ati qalbiin si cabte qalbii isii cabsitu Rabbi sitti haa kennu boo. Amiin. Ta sii naatu, ta sii yaaddu, ta sii taatu, ta sii jaalattu, ta sii hammatu, ta sii dhungattu boo. Ta laal jettu as dhabuun barbaanne ta akka gabbaheen boo Rabbi isaa hambisu nutti hin deebisin jettuu miti. Allah. Aboo jaarsi kiyya yoom bahe yoom dhufa ah ta jettu sa'aa 20 Tana tummaan onnee keessaa dubbattu Rabbi sitti haa kennu. Aamiin. Allahu ta qulfii addaa qabdu Rabbi sitti haa kennu hin jedhu. Aamiin. Yaa Rabbi khaaliqa takkasii sitti haa kennu. Aamiin. Yaa subhaana rabbika. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جزاك Dhiistanii faaxeellee dhiistanii as dhuftaniif kaafoo Allahu akbar Rabbiin faxaa tokko malee dhibee fi dhiba tokko malee.